Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa ga'u. Kun barnoota afaan Oromooti. Dubbifamaan lama walitti aanee gidduu jechaatti maaliif akka galu ni beektuu? Yaada kanaan wal qabatee dhimmoota gurguddaa lama kan waliin ilaallu ta'a. Hanga ammaatti viidiyoo kana argachuu dhabuun hanga miidhamtan xumura irratti ifa isiniif ta'a. Namoonni mana kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib taasisuun maatii ta'a. Hiriyoota keessaniif sheer taasisuun ofii keessanii immoo laayik gochuun nu deeggaraa. Namoonni sarara keessoon barachuu barbaadan lakkoofsa iskiriinii irra jiruun gama iimoo waatsaappii fi teelegiraamiitiin nuuf bilbiluu dandeessu. Fageenyi galma keenyarraa nu hin daangessu. Babal'inni barnootichaa akka armaan gadiitti dhiyaata. Dubbifamaan lama gidduu jechaatti galuu wajjiniin wal qabatee kan yoomiyyuu hin dagatamne sagalee irra butaa fi sagalee jabaatu jiru. Jalqaba irratti kan nuti waliin ilaallu jecha sagalee jabaa. Jechi sagalee jabaa immoo sagaleen jabaa kan uumamu yeroo dubbifamaan wal fakkaataa lama walitti aanee gidduu jechaatti galudha. Dubbifamaan gosti wal fakkaataan wal faana gaafa galu inni kun jecha sagalee jabaa uumaa jechuudha. Amma jara kana ilaallume. Caalaan sodaa qabaa jedhanii jalqabaa kun. Caalaan sodaa qaba. Soddaa qaba yoo jenne hoo caalaan soddaa qaba. Ammasitti soo jennee daa jenne. Sodaa. Sodaa jetti isheen kun. Asitti garuu dubbifamaan kun akkuma yegguu kana irra butaa addaa adda ba'a. Asiitii haga asitti maal jenna? Sod. Sod sana booda daa. Soddaa. Sagaleen keenya inni jalqabaa eenyurra dhaabbachaa jira? Sod. Sod kan jetturra dhaabbachaa jirti jechuudha. Soddaa. Soddaa. Amma sodaa jennee gara soddaa gaafannu hin jabaataa jechuudha. Damee jennee dammee yoo jenne hin jabaataa jechuudha. Isaan kun dubbifamaa gosa wal fakkaataatu lama ta'ee gidduu jechaatti galaa jechuudha. Jechoota afaan Oromoo keessaatii sagalee jabaa qaban muraasa waliin haa ilaallu. Adda. Adda. Asittis jarri kun addaan qoodamuu inni irra hagasitti dam. Sana booda ma. Damma. Damma. Madda. Madda. Kun jecha sagalee irra butaatii irra haa darbinu. Akka. Akka. Bakka. Bakka. Xiyya. Xiyya. Jibba. Jibba. Farra. Farra. Amma. Amma. Qorra. Qorra. Tabba. Tabba. Warra. Warra. Biyya. Biyya. Karra. Karra. Dirra. Dirra. Gurra. Gurra. Hidda. Hidda. Dhibba. Dhibba. Hamma. Hamma. Xiqqaa. Xiqqaa. Tarree. Tarree. Sorree. Sorree. Guddaa. Guddaa. Jabbii. Jabbii. Cabbii. Cabbii. Birraa. Birraa. Carraa. Carraa. Furrii. Furrii. Dubbii. Dubbii. Cubbuu. Cubbuu. Lukkuu. Lukkuu. Dirree. Dirree. Callee. Callee. Qaalluu. Qaalluu. Qawwee. Qawwee. Lakki. Lakki. Dibbee. Dibbee. Foddaa. Foddaa. Kubbaa. Kubbaa. Giddii. Giddii. Qullaa. Qullaa. Soddaa. Soddaa. Shittoo. Shittoo. Cittoo. Cittoo. Dallaa. Dallaa. Bokkaa. Bokkaa. Duwwaa. Duwwaa.
billaa, billaa, baddaa, baddaa, lubbuu, lubbuu, dawwee, dawwee, rakkoo, rakkoo, callaa, callaa, harree, harree, barruu, barruu, haalluu, haalluu, qarree, qarree, kottee, kottee, shakkii, shakkii, hawwii, hawwii, hubboo, hubboo, addee, addee, sammuu, sammuu, hayyuu, hayyuu, moggaa, moggaa, lakkuu, lakkuu, gubbaa, gubbaa, abbaa, abbaa, hiddii, hiddii, huccuu, huccuu, biyyee, biyyee, hurrii, hurrii, lammii, lammii, qaccee, qaccee, gidduu, gidduu, fayyaa, fayyaa, kattaa, kattaa, kiyyaa, kiyyaa, gammee, gammee, summii, summii, muddee, muddee, waggaa, waggaa, uqqee, uqqee, sayyuu, sayyuu, kuullee, kuullee, kaayyoo, kaayyoo, gammee, gammee, faallaa, faallaa, rooroo, rooroo, loccuu, loccuu, goommaa, goommaa, jidduu, jidduu, aayyoo, aayyoo, deebbii, deebbii, gaabbii, gaabbii, eebboo, eebboo, meexxii, meexxii, teessoo, teessoo, weedduu, weedduu. Warreen nuti lammaffaa irratti ilaalaa turre kun immoo sagalee jabaati. Hundumti isaaniiyyuu gidduu isaaniitii dubbifamaa gosaan wal fakkaataa ta'an lama lama kan isaan of keessaatii qabani. Jechoota baay'ee isaa bartanii ta'ee yaada. Viidiyoo kanarraatii warreen jiran kana qofa yoo beektaniyyuu jechoota afaan Oromoo keessaa baay'ee isaanii dubbisuu ni dandeessu. Garuu immoo jechoota kana beekuun qofaanii warreen kaan barreessuuf dubbisuus hin dandeessa jechuu miti. Isaan kanaaf yaada warreen kanaa qabattanii sirriitti ofii keessanii immoo shaakaluu danda'uu qabdu jechuudha. Sagaleen keenya gaafa jabaatu dubbifamaa wal fakkaataa lamatu wal faana galaa jechuudha. Kanaaf hiikaan sagalee jabaachuu qabu. Yoo laaffisnee hiikaan isaa guutummaan guutuutti jijjiiramaa jechuudha. Fakkeenyaaf gaabbii kan jettu kanatu abbaa tokko asiitii ajjeesneeti gaabii kan jettu fidde jechuudha. Gaabii kun immoo wanta nuyi hin yaadne sana hiikaa nuyi hin yaadne sana kennaa jechuudha. Sababa kanaatiif haga isinii danda'ametti of eeggannoo bareedduudhaan yeroo barreessitan sagalee jabaachuu qabu. Sagalee irra buta ta'uu qabu. Xiyyeeffannoodhaan itti yaaduudhaan barreessaa isiniin jenna. Barnoonni keenya akkuma itti fufetti jira. Kutaa itti aanuun kan walitti deebinu ta'a. Sabiskiraayib, laayik, sheer taasisuun nu jajjabeessuu keessan hin dagatinaa. Horaa bulaa deebana.